نجام بيكون الحمد لله الحمد لله ijoollee kutaa jahaffaa fi kutaa torbaffaa nama 200 riisarchii goosifnee ijoollee jaha qofaatu dubrummaa qabu. Ijoollee kutaa jahaaf torbaa jechuun ijoollee reefu harmi itti mayru jiru. Qormaatu muqor kutaa 12 bara kanaa ta'e kan kuma dhibba keessaa kumni 5 kumni 6 dabarfatu. Namni dhibba lamarratti riisarchiin godhame afuu Ustaaz Ahmadiin Jabal hidhamuu qaba yoo waan uffay hidhamuu ta'e Ustaaz Abubakar Ahmad hidhamuu qaba yoo waan uffay kan hidhamuu ta'e የመጀመሪያው ተከሳሽ ኡስታዝ አቡበከር ነው። ቴክኒካን ኬኛ ሼክ አሚን ኢብሮንሌ በርሲሳ መጽሐፍ ቅዱስ ጀመራኒ ነው ተፈካተመ እኔ ሆሊይ እስራኤል ተኸራራ በደ ቆፈ ኸረደ ቢሱ እንዱከጂ ሆሊይ የኒው السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كوجمتو تداوت تزاد وركم جرتو نجا قبضو بكجرتن تنجين ربيتي في رحمن ربي سن راجرات سنين جلا الرس ديبني ولا قريت جرا الرسكا فيديو ون غرغرا كان جچودا وقتا وتان كان يجوم ميديا تاني جرن جچودا كان كدو كان على سني كبد في تنزرا يا دكينيا توكو توكو كيرت كنينو تا فيديو عجايبا كوندي كان كينيا رابرچو دندنيو فيديو توكو توكو سني كبد في تنزرا داوتوتا اكو برمي جروكا اسن قفتي فيديو كان ላይክ gochuun jammara eegala ሰብስክራይብ gochuudhaan illee maatii chaanaala kana ta'an isiniin jedha daawwattoota egaa akkuma beekamu nuti waggaadhaan ajandaan dhabnu waggaadhaan baatii ramadaana wagguma gahu takkitti ajandaa dhabneen beeknu alhamdulillah ajandaadhaan nuti sooressa warra abtaamii ajandaati alhamdulillah Sigiddu kana akkuma beekamu Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nu jala rafamanii jiranii nu jala tuqamanii jiranii akkuma beekamu immoo nuti musliimoonni Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nu jala tuqamanii akka nuti callisuu hin dandeenye hunduuni beeka yeroo ammaa kana keessatti namichi maqaa isaanii haala ajaa'ibaan kaase yeroo ammaa kana keessatti dhokateetti jira eenyu akka yeellee eenyu akka waan dubbatetti saalfate eenyuun saalfachiisuuf dhufe akka ofii saalfate argaate jirra jechuudha yeroo ammaa kana keessatti dhokatee bakka jiru tokko baramuu hin dandeenye poolisiin federaalaadha akka isa sakatta'aa jirantu dubbatamaa jira jechuudha yeroo ammaa kana keessatti dhokatee ofirratti yeellee ofirratti of jibbaa jira jechuudha namni kuni ammoo deebi'ee dhiifama gaafadheetan hin jira jedhee kunis immoo waan hin fakkaannedha waan ta'uus hin dandeenyedha jechuudha amma yeroo ammaa kana keessatti seerri qabeeta jira seeratu bakkaan gahaa jechuudha amma warri immoo maabara quddusaan jedhamanu jechuudha ni beektanii ta'a maabara quddusaan warra jedhamanu jechuudha warra ortodoksii ta'anii qobaatti jechuudha guruppii adda baafatanii warra maabara quddusaan jedhan maabara quddusaan kun bar gubbaadha hanga godaatti jira hidhata qaba baay'ee jechuudha jarreen kun amma wal funaananii foirraa jechuudha himata irratti baname kana isarraa deebisuudhaaf haasawa garagaraa fidanii waan hin jirre waan waggaa meeqa gadi baasanii haasa'uu hin qabaaxaruu hin sobuu hin qaxxafu Ustaaz Ahmadiin Jabal hidhamuu qaba yoo waan uffay hidhamuu ta'e Ustaaz Abubakar Ahmad hidhamuu qaba yoo waan uffay kan hidhamuu ta'e የመጀመሪያው ተከሳሽ ኡስታዝ አቡበከር ነው። ሁለተኛው ተከሳሽ አህመዲን ጀበል ነው። እና ኡስታዝ ንገረ ከነ jedhani kan kana fakkaatan maqaa ustaazota dhadhaanii jarri kun hidhamuu qabanii maaliif jarri kunis amantaa kan keenya arrabsaniiru isa kam jedhanii arrabsan jennaan yeroo jarri akka ragaatti dhiyeessan immoo waan isin dhibu Ahmadiin Jabal matsaafa barreessee ture kitaaba adda addaa barreessee ture amantaa islaamaatiif amantaa kiristiyaanaatiif wal bira qabee kitaaba maxxanse qaba kana barreesseera waan ta'eef inni kana keessaa maal qaba ተከሳሾቹ ተለይተው ይውጡልን ስለ መሐመድና ስለ ነብዩ የሚመለከተው ሰውዬ ስለምንድነው ስለ ክርስቶስ ትንታኔ የሚሰጠው ምን አገባው እሱ እንደማያመልከው እንደማያምነው የምናውቀው ሰውዬ ትንታኔ ይሰጥ ይሄ ጉዳይ inni waa'ee Maariyaam dubbachuutti maal qaba inni waa'ee beeta kristaan dubbachuutti maal gaheen isaa as keessatti waan jedhu kitaaba maxxanfame tokko agarsiisanii ammoo Hasan Taajuuf Hasanni barreessee Hasan Taajuus barreesseetti jira kitaaba kana fidanii jarri kun gaafatamuu qabu jedhanii yaa'ee mana maree amantaa kan Itoophiyaa jechuudha gadda ibsanni baase irratti dallansuu qabanullee ibsataa jiru jechuudha amma kana hunda jara kana gaafatteeti jirta amma kana hunda Ahmadiin Jabaliin gaafatteeti jirta Ahmadiin Jabal seeraan haa gaafatamu jettee jirta Abubakar seeraan haa gaafatamu jetteeti jirta jedhee leenca kana fakkaatanitti bu'uu barbaadeeti jira garuu jara kanatti bu'uu jechuun gonkumaa waan hin fakkaannesi
waan yaadamnesi kun waan waswasa hirriba keessaa waan namatti fakkaatudha. Maaliif tokkoffaa jarri nama guddaa kabajamaa yeroo haasa'anullee afaan jaraarraa wanni ba'ullee waan kabajamaa waan bareedaa waan gaggaariitu fa'a. Kana kanatu adeemaa jira yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Garuu wanni kun success ta'ee fi inni jarritti gammadanuu waan hin jirredha jechuudha. Baayihoon namicha maal gochuu qabu seeratti dhiyeessanii fidanii seeratti kennaniiti gaariidha. Namni kun biyya keessaa isaa ba'u eessayyuu haa dhaqu abadan haara galfatee bilisummaadhaan jiraachuu hin danda'u. Gonkumaa eessallee yoo dhaqe jechuudha. Ati hadha namni kumni tokko gadi yaatee namni 200 gadi yaatee ani muffaynan jechuun wama tokko isaaf bu'aa tokko boosuufiif irra bu'aa kan qabuuf dabarsite yoo seeratti kennite seerri daanya'ee waan jiru laalee dhugaa jiru lafa kaa'ee yoo satti murtaa'aa ta'e seerritti murteessaa yoo satti murtoofne ta'e seerri natsaa godheenii isa baasa jechuudha. Kana soo gootee gaariidha. Bakka sooshaal miidiyaa irra fiddee amuffayyu bakka jettu osoo achi baatee jechuudha. Isa qabdee fiddee seeratti dhiyeessitee seeraan bilisa sabaafteeti gaariidha waan jedhuun qaba. Namichi kun immoo dhugaa ergi qabaate isa dhugumaa dubbachuudha. Dhugaa ergi qabaate maal dhokata namni kun? Yeroo baay'ee ragaadhaan dubbata. Yeroo baay'ee namni kun ragaadhaan dubbata. Maal dhokata ragaadhaan dubbata? Maal dhokata ragaadhaan dubbataan nooti? Maaf dhokata? Nama ragaadhaan dubbatu, nama qabatama waan qabu dubbatu, waan kitaaba irra jiru dubbata. Maa dhokata? Maa gadi hin baane? Isin akka jettanii dubbataa fi jirtan maa gadi hin finnaree dhugaa dubbataa raannooti. Waan kitaabaan qabatamaa waan ragaa qabu dubbataa jira. Maa gadi baaftanii fiddanii kunoo jettanii maaf hin agarsiisne? Seeratti dhiyaatee dhugaa yoo qabaatan baha maa sodaattan? Waan hin jirre jechuudha. Waan hin jirre falaasafaa jirtani waan ta'eef isin hin baasu waan jedhu yaada akkasiin qabaamee viidiyoo kan keenya guyyaa har'aatiin daawwattoota waan nama gammachiisu tokko argineeti jirra. Gidduu kana akkuma beekamu ustaazota gidduutti gara Baalee kanatti jechuudha ramshaa ka'ee jiru ni beektanii Sheeka Roobeetii fi jara Sheeka Abdusalaam jara kana walakkaatti jechuudha wal dhabbii argame argitaniiti jirtanii yaa'u waa'ee Nabi Muhammad kanatu alayhi salaatu wassalaam dhufee akka nuti sanan dubbanne nu godhe malee haasawaa danuutu ture garuu hadhaa ፍጻሜ argate yookaan macarrashaan isaa bareedeeti jira kun nagaan bu'e kun alhamdulillah kan nuti barbaadaa turre kanaadha. Bakka walakkaa jara kanaatti nageenyi bu'uudha. Warri garee kana gortanii haasa'aa turtaniree hadha akkam taatu. Warri garee kanaa gortanii waliin makaa turtan waliin akka jarri jeeqamte kun akka inni lafa babal'ifatu warri godhaa turtan hadha eessa dhayi ture. Akkam taature kunoo jarri wal argan jarri walitti gammadan jarri gidduutti nagaan bu'e. Atookaa maal taata siifisa gidduu maaltu nagaa buusa. Adara gaafa waa dubbannu isaa ilaallu. Gaafa nama deeggaruu jennus haa ilaallu akkamitti bakka akkamitti namni deeggaramuu qaba waan jedhus haa ilaallu gidduu lamaan ustaazotaati rakkinni kan argame gidduu lama Sheeka Roobees akkuma kana nama bu'aa barsiisaa jira Sheeka jedhama jarri sun Sheekotii jedhama biyyaaf cinqamaa jiran biyyaaf dhamaa jiran madrasaa jaaru walakkaa kanatti warra jeeqamsa uumuudhaaf cinqamaa turtan babal'isaa turtan jas jedhaa turtan meessa dhayxanii gaadha alhamdulillah nagaan bu'ee gammannee jirra rabbiin ammallee nagaa kan keessan nu dhageessisu yoomiyyuu wal dhabbiin kan keessan nu dhukkuba nu quuqa nu cinqa hirriba nu dhorka wal dhabbiin kan keessan maaliif jennaan yeroo ammaa kana keessatti nuti yeroo tokko taanee xalaata ofirraa qolannu malee yeroo nuti keessaan wal dhabnu miti waan ta'eedhaaf haala kanaan wal geessanii ustaazonni kana furuu kan keessaniif warri kana gidduu deemtanii nageenya kana buuftan galatoomaa isin jenna sin jaallana rabbi sin haa gargaaru ammallee warra wal dhabe hundayyuu kan nagaatti buuftan rabbi sin haa taasisu. Sheekni kan keenya Sheek Amin Ibroon illee barsiisa matsaaf quddusii jammaranii nutti fakkaatame. Wallahi an hamma wanaatti waan baay'een dubbisa kitaaba kana baay'ee yani ofii kan kootiillee kitaaba amantaa irratti kitaaban barreessa ofii kootiillee nin qaba. Beeytan isin kana beeytan garuu takkaa himeen beeku garuu nin qaba maxxansine garuu nin qaba garuu hanga peejii meeqa barreessitan hin jira amantaa gidduutti garuu akka isaan hadha ibsan kanatti ibsuudhaaf hin arganne an takkaa hin dandeenye ibsuudhaaf mimee namni bar haguma beekumsa isaatiin bar waan ibsu mee dhaggeeffadha.
قرآن مو نمان هولا أبدا ولقد كرمنا بني آدم إنسان هولي يجي دبسا هنا كتاب لك بدا أنا وربيروتو بيخان اللي ندوان كتاب كسيم بيخو نمني بوهم بو يدو جرا بقدنا بو كتاب رتين كاري جرا ها أني خليل إرقميف إلى بيت إسرائيل الدالة جا توتا إسرائيل تخرر رابد دي في إرقميجا أبدا إرقمين سيسانا ما بيرو الله نمني إرقان ساعامي نبي محمد صلى الله عليه وسلم أسرتي أكزانت تكسبرين قد أنتو باينا دبي هولا جدي الربس يوجدني تكان كان هولا جدي الربس كنت تكامة تاكيزا نندفنيان وننا دفي بك إسرائيل مقفاف إرقامي وانجرو رمالي هولا جدي الربس ونجد أمو ولقد كرمنا بني آدم رب القرآن أساكيست الحمد لله رب العالمين يا وكسي دلقان شمرني بالدريبسي وبانا جتنين بانا هذا جلال ميلا كنا ولين تتميل والقرقل جتة تختوخ ما فينا متشبر رئيسا بلوته من برنوتا تيرجيني الرهدون أباد دبر زمنا سلكي خما صدوما بتوفيني دندايا مسجد خيسة دقيقة صدوما يسي تيسسون دندو سلكي بتاعي اتخلصن هركافون باسور دلالون دندو نايمي مالتو باسور دي سلكي خيتين وبريس خيجلا كبويسي توسي قرارا تقوى ربي إيماناتا خيسة قوتي سيتو بطيوف أورجي لا محمد برو سلك كفي جمال افتان سلك كفي وطان بيايتانو سلك كفي خطا سديتي تنيتي نمبرا خطا خلان النيتي نمبرا خطا خلان النيتي نمبرا غافة قلتي هجي أرغتي لي نمي سفوت لبميت التاوجد سيتو غافة قلتي كبدو قلتي كيسرين ياتيس سيتو ديرا هجو سا سرّيوان إني بتاتون إنكمني كهجو وفتك غربو أباتي بتو متى إني فرزي في هجو إني ديرا تذكرالتي أكن تاني ذاتي بكن تاني تقدي فلايتي أبا قرون نمريد دي hasawa nama kana baricha dhaggeeffadha daawwattoota waan isin ajaa'ib qofa haasa'a baay'ee dasinatti akka gotti arra intalti qaanfii malee mucaa wajji timirtii barattu gwaaddanyaa kiyya jettee haadha durriyyaa qeesii takkatti manatti fiddee haati mucaa ajnabii wajji shaayii dhaabdee fi biraa bayaa jirti zinaa dalagaa jechaani ilmaan akkanaa guddisaa jirra ijoollee kutaa jahaffaa fi kutaa torbaffaa nama 200 riisarchii goosifnee ijoollee jaha qofaatu dubrummaa qaba ijoollee kutaa jahaaf torbaa jechuun ijoollee reefu harmiitti mayru jiru sirni badee namoonni badee heeruma diddee fuudha diddee kennuu diddan dargaggeessi waggaa dhufee birriin gaafattan 100 birdilibsiin diidama wanni isin san bira gaafattan balaa biraatiin gurbaan fuudhuun hin taane mi'ee maara kennere injira silkiin bannaata miisee jaalla abbaade summa chaalech ምናምን jedhee gurbaan ol xabbasee gad xabbasee achi takkasee as takkasee mixmixaan takkasee qaaran takkasee burtukaanaan takkasee miiciyyoo iji yani maali alaw nyaata alaw maal janiini godhetu akkanuma wajjin moo ta wajjin qoosaa ture tana fuudhuun fedhu banaan akkasii buutee beer ቆይ irra deebii mee ቆይ daawwattoota ቆይ maal jedhe arra intalti qaanfii malee mucaa wajji timirtii barattu gwaaddanyaa kiyya jettee haadha durriyyaa qeesii takkatti manatti fiddee haati mucaa ajnabii wajji shaayii dhaabdee fi biraa bayaa jirti zinaa dalagaa jechaani ilmaan akkanaa guddisaa jirra ijoollee kutaa jahaffaa fi kutaa torbaffaa nama 200 riisarchii goosifnee ijoollee jaha qofaatu dubrummaa qaba ijoollee kutaa jahaaf torbaa jechuun ijoollee reefu harmiitti mayru jiru sirni badee namoonni maal dhagahaa jirra daawwattoota qormaatuma kutaa 12 bara kanaa ta'e kan 100 keessaa 5,000 6,000 dabarfatu nama 200 irratti riisarchiin godhame waa'ee virgiinii irratti jechuudha nama 6 irraa qofa argame maal jechuudha akkamitti ilmaan guddisuu jirtanii warri ilmaan qabdan maaltu deemaa jira maaltu ta'aa jira inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun nama 200 keessaa nama 6 qofamu
namni jahan ittiin sun shallamamuu qabdi. Sirriitti badhaafamuu qabdi. Waltajjii wayii qophaa'achi irratti waamanii badhaafamuu qabu. Jarri kun warra of eegani jedhame. Maal jechuudha? Aboo Rabbi jedhee ati umurii dheeradhu. Waan danuu nu dhageessifte, waan jabaa nu dhageessifte, waan yaa subhaanallah. Yeroon tun akkamitti kana yaadanii wanna kana irratti fokas godhanii hojjechuu dhumtu jiraatu baay'ee nama dhibuudha. Alaayyi haalin Rabbiin nagaa nu haa godhu. Nagaa nu godhee nagaa sun nutti haa qabu. Daawwattoota Rabbiin ilmaan kan keessanis nagaa isin haa godhu. Ofii keessanii nagaa tahaa Rabbiin isin eegaa. Rabbiin nu haa eegu hunda kan keenyaa'u. Shamarranis of eegaa akka argitti adaban dhabina. Adiraa kan keessan adaba keessan eeggadha. Rabbiin hundattuu adaba Rabbiin nutti haa tolchu. Rabbiin nutti haa horu. Akkasiin jedha daawwattoota kana dhaggeeffachaa daawwattoota akka hordofaa turtan Zaare Horoodha. Kasi waliin turan obboleessa keessan Kamaal Jamaali. Yaa waa'ee dhuma jara Sheekaa Roobee kanatu na gammachiisnaan hin dhufe malee hedduu sitti qophaa'eeti miti daawwattoota galatoomaan isiniin jedha waan hanga kana na waliin turtaniif waan na caqastaniif waan na hordoftaniif isiniin jedha daawwattoota viidiyoo biraatiin deebinee kan wal agarru ta'a hagasitti bakka jirtanitti nageenya rabbiitiif raaman rabbii isinirra haa jiraatuun isiniin jedha wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.